Mana Hawwillee keessa jirtu san maqaa Ayyuu Barakinaan jira. Maqaan Ayyuu Barakinaadhaan manni sun Sumayyaadhaanii miti. Maqaa Ayyuu Barakinaadhaan jira. Haga ammaa. Amma deebite kaa. Waan isiin deebite immoo wanta qabdu muluu fixxee amma waan feete. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Maamtiyu, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota Maamtiyu, bakkuma jirtanitti nagaan keessan, fayyaan keessan haa baay'atu. Iccitii Ayyuu Barakinaa qabee isiniif fidee jira. Wanta jiru adda addaan isiniif baasa jechuudha. Haqa xumuraan hojii tura. Subscribe, like godhuu keessan hin dagatina. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota, awwala Hawwii wajjin ka haasoftee viidiyoo laallee deebina. Awwala viidiyoo laalaa. ያለሽም ማሪ መስሎሽ ነው። ሰይድ አሁን እስክትወልጂ እየጠበቀሽ ነው። ከወለድሽ በኋላ የትም እንደማትሄጂ ስለሚያውቅ ጥሎሽ እንደሚሄድ ማወቅ አለብሽ። ሲቀጥል ደግሞ ሰይድ እንዲያደርግልኝ እንዲህ እንዲያደርግልኝ ነው እንዲህ ስለሆነ ነው ምናምን በመሀላችሁ ለመግባት አይደለም። ገባሽ አይደለ? እኔ ዛሬ የመጣሁት አይደለ? ራስሽ ነሽ እንደዚህ ያን ነገር ውስጥ የገፋፋሽ። እኔ በሰላም ሀዊ እንዴት ነሽ ደህና ነሽ ብዬ ሳወራሽ ምን አገባሽ ደህና ብሆን ባልሆን አይባልም፣ አይባልም። ገባሽ አይደለ? ስለማይባል ነው። ገና ሳትነኪ እንደዚህ ሆንሽ። እኔ የሆነ ነገር ባወራ ምን ልትሆኚ ነው? እኔ ድሮ እንዳንቺ ነበር የሚያደርገኝ። እንዳንቺ ገና የሆነ ነገር ሲናገሩ እንንንንን ያደርገኝ ነበር። ግን አሁን እየቀነስኩ እየቀነስኩ መጣው። ገባሽ አይደለ? ምክንያቱም ከማንም ጋር ተናድጄ ምንም ስለማላመጣ የሆነ ነገር ይሆናል፣ ካልሆነ ደግሞ ይቀራል ብዬ ስለማስብ እና ዛሬ ምን ልልሽ ነው የመጣሁት። በእርግጥ እኔ ሰይድ እኔና ሰይድ ያሳለፍነው ሰዓት ሁሉ በጣም ደስ የሚል ሰዓት ነበረ። ሰይድ እኔ ምንም አልበደለኝም። ውዱ ባለቤትሽ Okay፣ ስላልበደለሽ ነው ቤቱን ጥርግርግ አድርገሽ የሄድሽው ታዲያ? ዘኔ ምንም ነገር ወስጄበት አልሄድኩም። እሱም አመስግኖኛል፣ አላህ ይስጠው። እሱም ስለኔ ክፋት አላወራ። አስገድደሽ ከሆነስ? አላስገደድኩት። አላህ ይስጠው፣ ጥሩ ሰው ነው ሰይድ። እንደዚህ እንደምታየው አይደለም፣ አይደለም ቤት ውስጥ ያሉትን እቃዎች ጠራርጌ መሄድ አይደለም፣ አይደለም እዚህ ቤት ውስጥ ያሉትን ሁሉን ነገር ወስጄ አይደለም፣ ኩላሊቱን ሁለቱን ኩላሊቱን በወስድ አዩዬ ነች ትውሰድ፣ አዩ ከሆነች ለምን ነፍሴን አትወስድም ብሎ የሚጋብ Harkallee waan tokko hin kaasne. Ayyuu Barakinaan deebite kaa Hawwii bira. Waan tokko jedhaan jirtu, maaliif iccitii guddaa isirrallee argee jira. Iccitii wanta jiru isiniif hima, garuu isiin waan isiin qabattee dhufte amma jechuudha. Waan isiin qabattee dhufte morma gaggootee seenuu barbaadde jechuudha. Sayid bira. Manni kunillee maqaa kiyyan jira, waan tokkoon fiddu jettee confidenceiidhaan dubbataa jirti. Sayidillee jaalala Ayyuu Barakinaa hin baane jechuudha. Maaliif mana biteetti kenne, ammas wanta jiru balleessitee, wanta jiru onaa gootee, ammallee deebitee dhufte isa bira jechuudha. Waan isiin dhufte, waan isiin yaadde hin jira. Malee akkanaan kaateen dhufne, akkanaan kaatee isa bira hin geenne jechuudha. Kanaaf iccitii guddaa qabdee dhufte. Sayidillee maal jedhee, tiruu kiyya hin na dhukkubaa jedhaa jirti. Tiruu hin kennitaa jettee yoo gaafattu, tiruu takka dhiisiiti lamaayyuu hin kennaa isiidhaaf, hin du'aaf jedhaa jira jechuudha. Hawwiin tiruu naa kennisin jedhaa jirti, hin kennitaa jennaan, tiruu lama hin kenna kan jedhe waan biraa kennuu hin dhiisa. Ka isii caalsisuu hin jira. Wanta isiin hojjatte hunda ulfa qaba kan jette sanillee waan isiin goote hin beetanii, akka isiin goote kijiba isii ammas deebistee dubbataa jirti. Kijiba akka ta'e jechuudha. Ulfa qabuu ni dandeetta, garuu ka Sa'iidillee hin ta'u, nama birarraa fiddee ulfa jettee kijibaa jirti Sa'iid jetti. Akka isiin kijibdeetti jechuudha. Amma dhufiinsi isii maalinni kan jedhu viidiyoo laalaati isiniif hima. ዳነ fuulduratti sin dhungatu sin dhugaatee sin beeku። አዩ አሁን ሳማት አልችልም። ማን ልኮሽ? እኔ አይ አላመንኩም። እኔ እውነት ለምን እንደው አላመንኩ ታውቃለህ ሰይድ? እኔ እንደዚህ ዩቱብ ላይ ሰዓት ምናምን እኔ የተረጋጋች ሴት መስሎኛል። እናንተ አሁን በእርግጥ ጓደኛሞች ሆነናል። እኔ እንደዚህ ላወራትም አይደለም የመጣሁት። እሷ ግን በጣም disrespect የምታደርግና የምታስና እኔ እውነት ግን ማርገዟን አስመርምራታል፣ አይታል። ምን? እንዴት? ያው አየህ እንዲህ ነው የሚያደርጋት። አየህ አይደለ? እንደዚህ ነው የሚያደርጋት። እንዲህ ነው የሚያደርጋት። እርግዝናዋን? ለምን ምን ሆነች? ምን ሆንኩኝ አለች። እኔ አላመንኩበትም ሰይድ፣ እኔ አላመንኩም። እኔ ግን ሄዳ አስመርምረ ወሩንም አውቀህ አንመረመርም አንመረመርም፣ በቃ አለቀ። እኔ ማለት እርጉዝ ነኝ ብላ እሷ ተመራ የምትወረቀት አሳይችኝ፣ አመንኳት። ያ ነገር እኮ በውሸትም ሊሰራ ይችላል ሰይድ። ቤክተኝ ሰይድ ላል አዲስ ጫለም ቤኩቲ ሁጉማ ምጫቲን ኡልፋ ኡልፋ ካሲ ማልጀቹ ኤሳ ምን ሰምተሽ ምን ለማለት እንደዚህ ያልሽ? እኔ ደስ እና ሰይድ እየመጣችው ማለት ነው። ኩላሊቴን አሞኛል ሰይድ ኩላሊቱን ይስጠኝ እሱ ነው የሚሆነኝ አለች። ትሰጣታለህ? ምን ሆነሽ ኩላሊቷ? ኩላሊቴ አይሰራም fail አድርጓል አለች። ስለዚህ ኩላሊት ሰይድ ነው የሚሆነኝ። ሰጣታለሁ። ምን ችግር አለ? ሁለቱንም ሰጣታለሁ ከፈለገችው። ምን ችግር አለ? እኔና አንቺ በምን ልንኖር ነው? እንዴት አላልኩሽ? በምን ልንኖር ነው? እንዴት በምን ልንኖር ነው? ኩላሊት ከሰጣት በኩላሊቴ ነው እንደምኖሪው ማለት ነው። ደግሞ የማትረባ ነሽ ሽማግሌ፣ ትገርም ሰው ነህ። እሺ እንዴት ኩላሊት ዝም ብለህ የምትሰጣት? ልጄስ በምን ይኖር ነው? ኩላሊቱን ቢያመው እኔስ ብታመም ነገ ኩላሊት ማንም ይሰጠኝ? አንተ እኔ አላልኩሽም እንዴ ማሬ? Muddamee sirraa deeme malee jaalalti akka jirtu hin beektaa. Sillee si dhiisee na bira akka deebi'u confidence qaba. Sa'id akkanumaan na dhiisee Yamanii waan deemee isarratti aaree isarraa fagaadhe malee jaalaltiin jirti, innillee akka malee na jaalata, si caala na jaalata jedhaa. Confidencedhaan si caalaa na jaalata, si caalaatu Sa'id na fedhaa jedhaa jirti. Maaliif waan beektu hin jira, confidencedhaan dubbataa jirti. Garuu waan Sumayyaa waan tokko waan ilmoota isaa waan tokko hin haasa'in isaan lachuu jechuudha. Kana aarsuun kana jechuun waan isaan barbaadan isaan lachuu, Hawwiin illee Sumayyaa, Hawwiin illee Ayyuu Barakinaan illee waan isaan barbaadan hin jira. Mallaqa duniyaa barbaadan malee waa'ee Sa'id yaadanii yookaan Sa'idiif yaadanii miti waan tokko ka dubbatan. Maaliif Sumayyaan akkanatti rakkataa jirti, ijoollee isii wajjin rakkataa jirti, isaan akka waliin hin deebine, waliin hin araramne hin beeka. Hin beekan, lachuu hin beekan. Waa'ee Sumayyaa dhiisanii waa'ee isaan qofa dubbatan, manallee naa bite, anaafillee naa bite jette. Waa'ee duniyaa, anillee amma Sumayyaa, anillee amma Sa'id wajjin jiraadha kan jettu waan isin qopheessite hin jira jechuudha. Akka viidiyoo irratti dubbattee tiruullee sii kenna. Tiruu lachuu hin kennaa yoo jedhe waan bira isiidhaaf godhuuf waan tokko dhiisu. Maaliif waan isiin amma itti deebite jechuudha. Awwala jijjiirtee waan isiin amma qabattee dhufte maalinni wanta awwala goote san kan Sa'id maraachisu san sirritti irra deebitee sirreessitee addisaa ማለት ነው. Harawaan sirreessitee deebitee dhuftee malee akkanumaan dhuftee Sa'id illee akkanumaan ፋርማሲ ባብ jedhamaa የአማርፋ እንደ ፋርማሲ ባብ ጥብጥብ በላበት አትመጣም፣ አትይዘውም ነበር። Waan isiin sirreessitee hin jira, deemtee sirreessitee waa'ee isii kaawwala isitti kenne waan tokko fixe jettee itti himnaan waan tokko rakkoon hin jiru jedhee isiin balleessitee jirti. Homaa rakkoon qabu maal jechuudha kuni? Amma ijoollee isaa guddisuudhaaf yookaan immoo Sumayyaan isa bira deebitee keessa keessaan wanta baay'ee jira jechuudha, waan isin hin beektan. Wanta baay'ee jira keessa keessa, anillee kanaaf callise. Amma garuu hin callisu, wanta jiru takka takkaan isiniif fida jechuudha. Waan Sa'id godhaa jiru, waan Sa'id hojjetaa jiru. Ayyuu Barakinaan illee sirreessitee deebitee dhufte isa bira jechuudha. Tunillee kijibaan isa bira teette malee jaalalaan miti, wanta isin barbaaddu waan jiru hin jira. Wanta isin feetu hin jira Hawwiin. Hawwiin illee wanta Sa'id irraa barbaaddu haga argattee fixxuu malee isa bira hin turtu. Inni akkanuma dubartii walitti fidee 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 amma ammaa dubartii sadaffaa argate, afuraffallee fida jechuudha. Ta'awwala osoo hin sirreessin lammaffaa, sadaffaa, ammas ka jalaa deemte san akkanumaan deebitee isa bira akkana godhaa jirti. Amma deebite, waan isiin deebite immoo wanta sirreessitu sirreessitee qoricha itti kennitee malee akkanumaan Sa'id morma gadi hin cabsu, tirullee siif kenna hin jedhu. Waa itti gootee malee akkanumaan deebitu. Amma deebite. Harka isii qaqqabde, harka kaasullee hin dhiisne. Maaliif harka dhiiste jechuudha? Akkanumaan akka boofa suuta jette seentee achi booda hin agartan. Luka takkaan dhaabdee mana san hin balleessiti jechuudha. Hawwiidha. Amma waan feete Hawwiin arrabsaa jirti Ayyuu Barakinaadhaan. Isiin calliste maaliif haga seentee fixxu kana sirreessaa jirti malee achi booda hin beekne, Hawwiin hin beekne. Ayyuu Barakinaan deebite Sa'idiif Ayyuu Barakinaan hin taati. Maaliif qax gootee qabde, sirreessitee qax gootee qabdee turte. Amma deebite kaa. Waan isiin deebite immoo wanta qabdu muluu fixxee amma waan feete. Ayyuu Barakiinaan Sayidiidhaan akka feetee godhuu hin dandeetti, ammaan booda hin agartan. Hin agartan, akkanumaan hin dhufne, ilkaan itti kennitee takka takkaan mana bitee itti kenne. Ka duraan caalu caalaa, ka awwala caalaa itti kenne. Mana Hawwillee keessa jirtu san maqaa Ayyuu Barakinaan jira. Sumayyaadhaanii miti. Maqaa Ayyuu Barakinaadhaan jira. Haga ammaa jechuudha. Konfidansiidhaan dubbataa jirti. Kana jechuun wanta isiin sirreessitee dhufte hin jira. Kanallee bira geennee ka wajjin morminuu ta'a. Kana isiniif ibsuu barbaade, subscribe, like godhuu keessan hin dagatina. Comment illee naa barreessa. Nagaa naaf tura.